Seenaa. Baay'een isin dhibaarti fakkaata. Maqaan keessan eenyu ture? Maqaan koo ol qabaan jedhama. Asuma magaalaa kana? Asuma. Maqaa koo asuma. Tolee, maal isin baay'een iyyinaa sagalee keessan irraa dhukkubicha kan baru yaalii masii goonuun bira geenya malee sagalee keessan iyyitaniif dhukkubicha bira ga'uu hin dandeenyu. Garuu akkam yoom isin qabe? Wantichi akkam isin godhe? Mataa koo kana nama waafachiisa. Torbee darbe keessa gaafa facaasaa kun maqaan isaa Dabalaa jedhama. Sa'aatii xiqqoo wajjin haasofne, deeqaa muraasa duukaa haasofne, sa'aatii 3 hanga sa'a 12tti wajjin haasofne. Ergasii mataatti ol na ba'e. Maali baay'ee haasaaf isin jibbisiise fakkaata dhukkubichi. Maalin beekaa doktar? Ammoo sana duwwaa duukaa haasoftanii ergasii waa hunda godhanii. Hammuma sana deeqaa muraasa wajjin haasofne, sa'aatii 3 hanga sa'a 12tti. Achumarraa isin jalqabe. Achumarraa ni mee mataatti ol na ba'e jalqabee duwwaa miti. Dhukkubbii isaa eessatti isin dhaga'ama? Dhukkubbichi eessa dhawaa qabaa? Iddoo hundumaadha. Qoonqoo. Laaluu dandeenya. Callisaa qaba. Asirraan. Asirra. Akkasuma asirra. Mataa keessan gargar saaqame. Mataan na ciniinattame. Saaquu? Boombii makaa keessa. Maal tani? Hima dhudhukaa kaa keessa. Maal tan? Waa xisii lixeen jedheen mataa keessan kana keessa. Maal tan dhagaamu? Mana gurratti kaateera. Gadi mo'attu xinnoo. Ishi. Akkasuma gara. Baay'ee. Gaafas konkolaataan isin bukkee darbee ture gaafa isin dhaabbattanii haasoftan. Darbuudhaan daddarbee malee. Sagalee isaa baay'ee isin jeeqe. Shakkeera manu. Ol jedhame. Gurra keessan isa gara mirgaa kanas qabaa. Inni mirgaa kun immoo muursa jallisee. Ilaala achuma ol siqimee ol siqi. Baay'ee dhibamaa kee jira. Duute afaan boollaa irra jirtaan siin jedha. Afaan boollaa irra jirta. Maal doktar? Rakkoo gurraas qabda baay'ee sitti haasee fakkaata dabalaan gaafas. Maaloo. Haa ta'u gaa. Maal haasofnee xiqqoo haasofnee? Ammaa rakkoon qabu mataa kana mataa keessan kun keessi baay'ee dhibameera. Ilaa as keessi dhiigachuu ol darbaa hin jiru. Dhiigi waa tokko jiru mataa keessan keessa waatu kiyya fi fiigaara. Mee sagalee keessan ol kaasaa darbaa hin jiru? Maal gurra kanatu na darbaa jira moo sintu darbe sagalicha darbaa jira? Yoo immoo isin jalqabe garuu. Kan na jalqabe torbee 3 ta'eera. Beekamani ofirra dhoksee nan kaawwadhee. Torbee 3? Torbee ofuma irratti hin ilaalan nan fayyaa laata jedheen ofuma irratti hin ilaali. Kanan jedhu erga dhukkubichi isin jalqabeetii torban 3dha. Torbee 3. Torbee 3. Beektaa as kilinika isa ankootii kana bukkee akkas yeroo dhuftu akkas balbala. Isa kan. Balbaluma harka mirgaa yeroo ol galtu. Isa kan beelodotaa immoo. Eeno. Achi bukkeen darban ture beektaa sila ganama. Yeroo achi darbu. Jaarsi tokkoof jaartiin tokko jala galanii jala galanii siin jedha. Sangaa tokko. Gaanfa bitaa mirgaa qabanii jalatti du'anii achi fidan. Sababni isaa maaliif beektaa? Sangaan sun dhibee isaan himatu. Ishi. Gaaffii tokko si gaafadha akkana irratti. Re'ee beektaa? Re'ee beeka. Hoolaa ishee diboo guddaa. Isaan Maal jedhamu beeyladoota qaban ture. Dur horsiisaan ture. Akaakilee koorraatii akaakayyuu koorraatii kanan dhaale horsiisaan ture. Dur Dooktar dhugaadha. Ati gaasitti. Sarara akka irraa miti isanii yoomi. Callisam. Kana siin jedhu ati. Isaanirraa adda addummaa tokko iyyuu hin qabdu. Maal? Horiidha. Maal? Maal jettu isin? Sangaa. Maal jettu isin? Dhukkuba akkamitti torban 3 ofirra keessee dhuftate addan? Eessa turte kanaan dura? Nan fayyi jedhee mana ofirra taa'e. Isin mee isin kan biyya keenya balleessaa yeroo ammaatti. Miidhama tokko yoo agartan obsa. Miidhama tokko yoo agartan bor iftaan. Callisii amma. Gaafa akkasii iyyitu waama dhukkubbii kee macaaru. Torban darbe akkasitti iyyitu. Ji'a darbe akkasitti inni torban 3 akkasitti dhukkuba kana mataarra kaa'attee akkasitti baachaa turtee dhuftu. Ati horiirraa sangaarraan garaagarummaan kee maali ree? Maal waaqayyo maa isiniin jedha gaafa namaan horiittan isin. Maali? Maal namni keenya waliif hin yaadnu? Maal taatan isin? Dhukkuba amma kana kan of keessatti awwaaltee teessu ati. Dhukkuba amma kana kan of keessatti awwaaltee teessu. Utuu koronaan si qabatee immoo muluu keenya. Maal? Nkoosinaa isin dooktar. Hunda keenya fuutee dachee keessatti awwaaltee jechuudha. Nama guddaadha isin nkoosinaa jedhe maal taatan isin? Kanaafuu daawwaa tokko sii kenna. Haasaa ijoolleen haasa'inaa isin. Haasaa ijoolleen mana barate si barate. Maanni koronaa? Callisii na dhaggeeffadhu. Maanni koronaa? Haasaa nama guddaa haasaa nama ijoolleen ta'inaa. Kanaafiyyuu daawwaa tokko sii kenna. Ati horii warri biyya keenya balleesses warra akka keeti. Utuu miidhama tokko arguu boritti kaata. Utuu miidhama tokko arguu obsa dhee kaata. Obsi daangaa hin qabne. Daawwaan keedhaa kana qaqqe. Kuni maqaan isaa diistoomaa jedhama. Diistoomaa? Kan horii akka keeti. Maal ani namaaf dooktara qabattan sangaa diistoomaa liqimsan? Maal taatan? Warra dhibee inni manne dubbatachuu hin dandeenyeef kan ajajamu kana. Maal kana akkamitti liqimsan? Callisi. Maal taatan? Kana liqimsi akka cufan hin liqimsitaa siin jedhu. Kan biraa immoo kanan siin jedhu tokko shaneen gurmaa'uu qabda. Gurmaa'uun inni ammaatti. Maal qabaletti moo eessatti? Tokko shaneen gurmooftee namootuma akka kee namoota akka kee si fakkaatan fakkaattii make. Isaanii hojii gurmooftee lagi jira naannoo keessa. Maal ta'e? Eeno baay'ee si dhukkubaara. Baay'ee. Isumaaf hin daawwata sitti maanaam lagi jiraa jedhe naannoo keessan. Laga jira eessa laga baay'ee jira laga jaatoo jira laga margaan jira laga baay'ee jira. Laga jaatoo jira. Laga hedduu jira. Tokko shaniin hangurmaa'eeti boruma akka kee wajjin boruma akka kee horii wajjin haqi dheedi marga dheeduu si gaafata. Maali eegi maal taatan? Immoo bitaatii kee bana. Maali nama guddaadha dooktar maal taatan? Sitti maan jira? Yoo walii yaadne maal ta'a? Daawwaan si ajajuu yoo jiraate kana hin fudhadhu yoo ta'e immoo hin fudhadhu garuu immoo dhibee kee qoricha kan ta'u torban 3 ofirra turte kan dhuftu sangaa silaa natti fakkaatte sangaan silaa akkuma kee. Du'i jettee. Garaagarummaan qabdan. Du'i jettee. Ammaaf immoo marfee. Na ajjeesuufi dooktar. 8 qabda. Na ajjeestaa. 8 isaa waraannatte tokkidha. 8 isaa waraannatte tokkidha. Maal 8? 8 fudhattaa siin jedhe marfee. 8 fudhadhaa? 8 fudhattaa kana amma akka baatu liqimsita. Akka baatu liqimsita. Akka cabsitee hin nyaannee waa tokko dhimma liqimsita. Sitti cimaatti. 8 sii kennama. 8 naa kennitaa? Eessa ta'e? Kottuu siin jedhe. Utuu fudhatiin hin maan baatu. Jabbii fayyaa.